Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buleewwanko warreen maatii chaanaala kootii taatan hundi keessaniyyuu baga jiraatanii warreen maatii kun taanillee akka dhuftanii subscribe like share godhanii maatii koo taatan isiniin jedha. Har'ammoo nyaata haala salphaadhaan indoomii akkaataa salaaxaa wajjin godhatan isin agarsiisa. Hundi keessanuu daawwadhaa, yoo gaaffii qabaattan koomentii irratti barreessadhaa isiniin jedha. Gamanumaa karaa nyaatichaatti dabarra. Filfilloomii, timaatima, kiyyaaraa yookaan qaaraa jechuudha. Indoomiidha. Qullubbii adii abbaa tokko. Qaaraa isa nama hin gubne jechuudha. Ishee qalloo doon ta'in. Kun indoomii abbaa tokkos abbaa tokkos lamas godhachuu hin dandeessanii. Ani garuu abbaa tokko qofa waan godhe isin agarsiisuu barbaadeefi. Qaaraadha, timaatima, kiyyaaraa warra biyya alaa jirtan beektanii. Kun qaaraa ishee nama gubduu. Shunkurta. Distiidha. Amma indoomii cabsine itti naqanna. Akka kanatti qimamii indoomii keessa jiru zayita bishaan ho'aa ifannee itti naqanna jechuudha. Distiitti naqna jechuudha. Maal bishaan akka kanatti darbe. Naqna waan biraatiin goonuu bishaan ho'aatti naqna. Achii kaanee daqiiqaa 5 tokko qadaannee teessisna. Qullubbii diimaa kukkutanna, yoo gasharuu feetanis gasharaadha. Innee itti naqanna jechuudha. Indoomii qullubbii itti naqnee san booda daqiiqaa 2 tokko qadaanna akka fooliin isaa indoomiidhaan of fudhatu. Amma inni qadaannee salaaxaa kukkutanna deebinee asumaaniyyuu subscribe like share gochuu hin dagatinaadha. Kun akka kanatti salaaxaa kukkutanna, timaatima, kiyyaaraa, filfilloomii, shunkurtii, filfilloomii yookaan qaaraa isa nama hin gubne jechuudha. Kun buhaaraata isa indoomii keessa jiru zayitii fi qimamii isaa jechuudha. Itti naqanna finnee yookaan indoomii kafakkatee indoomii irraa baasuudha, ibidda jala dhaamsuudha. Deemnee subscribe like gochuu hin dagatinaadha. Yoo isinitti tole koomentii irratti yaada kennadhaa. Zayituuna xiqqoo salaaxatti qicannaa xiqqeessiniif maankaa sukkaaraa tokko jechuudha. Akka kanatti xiqqeessiniif xiqqinaa soogidda itti goona yookaan immoo ashaboo xiqqoo itti goona. Achi kaanee waliin dhoofnaa. Amma indoomiin keenya bilchaatee jira. Ibidda jala dhaamsina. Kunoo seenaa irratti finnee salaaxa irratti naqnee waa hedduu tokko mi'aa hedduu tokko namatti tola. Hojjettadhaa, nyaadhaatii, ilaaladhaa. Yoo bareedaa ta'e koomentii jalatti yaada keessan naaf barreessaa. Yoo bareedaa ta'uu baates yaada keessan natti himaa. Warreen yuutuubii haaraa taatan akka subscribe like share tuqxanii maatii naaf taatanii isiniin jedha. Hundi keessaniyyuu like share subscribe tuquu hin dagatinaa. Subscribe yoo tuqxan ishee ol jettu san tuqaadha. Yeroo hunda wanti nan hojjedhe akka dafee isin gaafatu. Gamanumaa nagaa naaf turaadhaa isiniin jedha.